Dheeyxee salaattuu yaa ilma kiyya. Awwa atis guyyuu tanuma haasoo itaa sabbaa. Awwa naan jettaa. Soomana jibadhe maaliin hafanaan sii galtee? Yaa Rabbi kaa akkas jedhe kaa homaa rakkoon qabu tama Rabbii qabannaa kanumatti. Isiin waa jobbaati waa waa qabatu. Lama tanaa wal qabattee bari yaa ishee Jin koronaa dha. Maluma wayya keessa. Lo bishaan deemaa godhu goona. Haaya. Deemanii jaartii xiqqoonis mari'adhee biratti guddoo biratti deem deem deem. Waa rabbii qaree kitaaba hadiisa qaree waan hundi beekamu. Abboo na buusan. Akkuma duraanitti waan kana taa'ee tokko irratti deemtuu argitu fuutee na fiddu. Duba dila kana haasoo isin jenne baran gaafitiin haa deebisin isin jee. Jaartii xiqqoo biriiraachuu wayya moo Ramadaan kana guddoo biriiraachuu wayyaan isin jee. Hadiisa gisee himan gartee sababa isaatiif waan isaa rakkina isaa himaniiti akkanumatti wanta jaan malee kallattumaan ati azaaba seentaa miti waan ati azaaba seentuufi waan itti jannata seenu sun gartee lafa namaa kaaniiti lameennan keessaa namaa fudhata. Saniifuu jaartii ta'e guyyaa tokko takka bira furta guyyaa tokko taan bira furta yoo taaniif timira tokko afaan keesse taaniifis timira tokko afaan keesse guyyaa kan akkasitti haqa isee eegi yookiin kaan ammoo dilli sirra deema moo. Amma ati wal bira dhufuun hin taatu baatii Ramadaana kana jeetiin biraa deeme duba wal na amante baatii Ramadaana as biratti hin deebi'eetiin biraa kute duba amma akkamiin jeetiin bira deebi'a. Yaaboo koronaan kun nama waan dheessanii bar nama qabaa bar. Koronaa kana yoo fi jaartii ta'e hijiba itti himte ati mataan keetu koroonuma sanuu ni qabama ni qabamta. Saniifuu jaartii ta'eetiin maaltu hijiba himi siin jee. Jaartii ta'e dhuguma itti himtee fuunaanis fuudhee jiiti itti himi. Zinuma qofan godhin malee. Kai Dubara amma biratti hin deebi'e jechuudha. lachuu biratti deebi kai boo. Yaa xiqqoon tun illee yaa waan dhiiftu isiidhaan mareedheetiin Kai deebi'a. kai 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 yaa obboleessa kiyya tuunis akkuma tun foon mallaa fitattetti haareenuu tuni numa fitatti. Kai kai kai. Jaalala qofaatu hin dulloomne malee ilmi namaa nama dulloomaa kai yaa. Duba isheen biraalee akkuma naan jaaluun hin qabu. Akkanuma siin jaame ka biraa yoo nufi laaltee sagaa sumaa beekaate. Hayyee ishee kan jettee fuugaa. Deematiin jaartii xiqqoonis mari'adhee bira deebi'a guddoo biratti hayyee. Deem deem deem. Hayyee gaa nageetti. Nageetti nageetti. Wayyaas kiyya kun kaa maali nama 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 bira fura jeetiin hin kute. Hiraabnis dhiyaatteetiin maal ta'e sin waa hedduu jidduu kana keessa nu eeggata gara min kute sila ture kaa. Wayyaas kiyya bilbileen dhufu. Way itti bilbiluu laa ittiin bilbilu inni dawaama fi yoo beeku fiigaatiin hin dhufa ammaa dhufa laa ittiin bilbilu. Assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam haadha kiyyaa qaali. Dhuftee? Nama qabdaa? Nagaami. Gaarii haa. Fayyaa. Fayyumaami. Atuma gasin eegu. Gaarii. Yaa Mahammad hadha hadhaan tana maal taate sila duraanuu as ta'e taatanii hadha maal taate si leessisa kottu saayika. Maati. Arraan tana. Ramadaanni seene quba qabdaa eega ramadaanni seene naaf atellattuu bar yaa kun anis goyin beeka arra sheeka jaaba tokko bira dhagayeetiin sheeni waa hedduu na gorsee ture tanumaa fi bar tanaafin as taa'e bar Sheeni maal kaasu? sheeni wanni na gorse bar yoon hin siime moo wayi meen irraa dhiisi lafa laalaa jee sheeni Maa sheeni jaartii ofiirraa lafa laalaa jedhuun tura. akka inni musayyoo taate moo akka inni musayyoo taate meen irraa dhiisi Bar dhaluma takka guyyaan laalina jaati bar yoo akkas taate kaatu bira haafte mana keessa hojii jiraachuun keenya bar mashaqaa bar dubbiidha bar. Wayi carraa. Maal jette sun? Hayi, mee dubbii tana addaan naa baasi kaa. Duba maal jechuu jira? Silaa naaf si akkamitti addaan baana Isa kaa. maal taate haasaati sheetichi bar wanni inni jee jawaati jannata hin feetu. Hin fedha yaa jannata argadhe hin fedha. Jannata hin feetaami. Eh. Yaan dhagaye haatu biraa muniidha. Gizee soommanni biyya walitti deemne wayyu. Amma deemeetiin anis birraa masgiida taa'ee soommana. Soobanii bahee walitti deebine wayyu. Sheeyini bar waan jee silaa dhageessee bar. Nuti bar ramadaana kan mudura soommana jiru sun akkatti soommana jiru koo qabdaami. Gizee furre furaa boodaas waa hunda hojii furraa ni beektaami. Furaa san ramadanaas furreeti. Amma sun hunduu habaatti. Jalaa gubbaa hundi furraa ni beekta. Ani beektaa miti gizee laal ramadaana gizee akkasi furre hunda gizee xiqqoo teenya kaanee gaa kunoo waa hunda waliin furraa mire akka beenyu sanitti har'a kunoo sheeni kunoo uuman takkaan dhageen gurrarra na buuse. Akkuma isin jee mee naa himimi. Wanni si hin jirtu na dhagaye amma. Hayi. Dhugaan amma laal dhugaa dhugaa osoo wayyaami. Hanqa ramadaana kun boyoo akka isheen isin anjisan dhugaa taate Hayi. ramadaana nyaan qaama duraan hin qeebalamu. Amma tiimii keen gizee ramadaanni bee. Sitti deebi'a. Dhala akkana yoo laalte isheen haraamii jee. Yoon ammoo isa gaafadhee yoon sheeticha sheeticha gaafadhee jaartii keessa laaluun aadi rakkoon qabu naan jee ana guukaan sitti hin deebi'u laal achumaaniin soommana jibbatadhee achumaaniin hafa laal sii galtee. Yaa rabbi kaa akkas jedhe kaa homaa rakkoon qabu tama rabbii qabannaa sana mara. Rabbii akkas jeemti kaa sheeni kunis quraan rabbii qaree kitaaba Laa, laa, hadiisa qaree waan hunda beekami. Abboo rabbii waliin nan buusinan. Akkuma duraanitti waan mana hin taa'in akka walgatti deemtuu argite fuutee na fiddu. Duuba anis wayin duuba waan akkanaatiin dhagayee gabbee masgida rabbiitiin dhagayeetiin dhaqe malee. Sa'alaa kullaa sheeka gaafadheen si dhufaa siin jee wal dubbiin sii galtee ah wallee kun haraam jedhani. Nana ta'e haa deemeetiin yooniin gartee isa gaafadhee innis waan biraa hime sitti hin deebi'a. Kalaas deemi gaafadhu. Tamaam ji? Deemi tamaam. Ammoo yoo inni achiin hafe narra hin laalin telefoona irratti hin bilbilin. Shaayini kama biraa ta'etti waa'ee deemi. Telefoona irratti hin bilbilin sii meen. Oositti si dhoogganii telefoonas. Irratti hin bilbilin. Banama yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee huma bismillaahi ja'een akkuma gaaf duraa dhufe har'as kunoo seenee. Wayii tilifoona sinatti hin bilbilin naan jee osoo yeroo inni as jiru gaafadhe maal qaba tuni waa sheekaa miti dhalaa bira deemuu deema malee waan dhalaa waa'ee dhalaa ta'e natti hin bilbilin kun waa qabdi waa qabdi tun raayin dalagaa Amme. Mucaa ammee! Ammee! Abba. Kottu ilma kiyya kottu. Maal jettan? Sa'aatii kun Ana kam? dardara. Dardarri yeroo ammaa kana shabaaba yookiin kan qeerroo wajaajjan gartee ni salaata. Waan ifi keessee deddeemtu kana dhiistee akkanatti salaatu. Rabbii dhiistee salaatuu yaaluu. Awwa atis guyyuu tanuma haasoo itaa sabbaa. Awwa naan jettaa sa? Abbaa maal haasoo itaa saa tanaan namni. Boonaan loluu beektaa? Maafii si lola akkamitti si lola abbaa? Kana sin godhin. Dirqumaan dhukkuba nuti naquun fudhin haa maal Akkam maal dhukkubni maali? Siin baalaas. Dhaga'uutti jira. Maaliif salaan hin jeeman? Bar salaata ittiin jira manatti salaatu jira mi? Masgiida dhaquun sin jiru jira. Masgiida sababni hin dhaqne maal? Anuun hin dhaqan nama guddaan kun. Hin dhaqanis kana. Ganaa miti bara arramaan dhaqin. Ati isa? Hin dhaqan jee rabba. An namni guddaan kun hin dhaqaate akkamitti masgiida hin dhaqu jette? Maal mee miila guddaa miila ni qabdu haa hunda qabdu. Abbaa akkasiin jechuu kiyyaa. Akkam jechuu feete mee? Abbaa dhaggeeffadhu kennee siin jiru jiran. Hayyee. Ati fuutee ilmoo dhaltee intalaas kannatti ilmaas fuusifatte na qofaa toofee miti. Ani yoon ifiin gabbee koronaan kun na qabe mee akkam jeetiin akkamittiin jiraadha mee hin ganaan dhalle ani kun jaalallee hin qaba na fuusisiin jeetumaan si kadhachuu jira. Koronaa kana duratti jechuudha. Eegaa abbaa. Dura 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 qaree qaree qaraatii. Qaraatii yoo namni akka kiyyaa qaruu jiru Akkuma jiru. yuunivarsiitii koronaa yaanii dhufu cufan kanatti ati mataan sii bee. Awwa hiriyoonni kiyya meeqaa if jala darbee if jalaa qabaate yaa. Maaliif jala darban boo? Wanni jaartii if jalaa qabanii barnamu. Akkas taanaan siin fuusa ilma kiyya atummaan qaraatee qaraatee jabaannaan. Haa inni hin qaraa akkamittiin hin qaraa. Masgiida dhaqee garuu salaati. Haa yaa yaa. Bishaan naa biti deemi. Deem bishaan naa biti. Ayyee ayyee barsiisaa. Hiraataas deemi qopheessi jenne haati. Yaa rabbi si haa milkeessu. Amiin du'aa munaa godhi mi'a. Akka dheebuu na baaste kanatti jaartii dheebuu si baastu. Amiin. Ta qoma furrii. Amiin. Ta biliga aannanii. Rabbi sitti haa qabuun siin jaabbaa. Amiin abbaa Amiin isa hojii. guyyuu du'aa munaa gootaa dhaqi haa ganda talaa Inni jedhee. dhaga inni dhaga inshaallah somannummaa kun haa bahu. Ee haa wayi du'aa hin barre ol kutuu diddee du'aa hin. Inni dhaga. Seenaa. Maal? Soomana keessa fuudhuun eessa jedha abbaa ta'e. Meeqa irraa banuu ilaaluu Seenaa seenaa. Awwa seeni haa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam sheekh? Akkam. Nagayaa. Nagayaa. Fayyaa maa? Garagalti. Akkam. Nagayaa. Fayyaa. Gaarii sheekh. Mirqaana. Naguma qabda? Mirqaana. Maali maal ajamtanii dhuftan? Sheekh hajamneetu dhufne har'aan tana. Ajaa'iba maddaa. Hajamneetu dhufne bar gurbaa keetii ulaan irraa banee fara wal bira kunnee warra. Ee bara ammoo waan tanaan erge. Akkamati? Nagee nagee galata rabbi ta'a. Soomana irraa jajjabaami. Jajjaba. Alhamdulillah rabbil alamin. Isin biroo akkami? Gaarii ramadaanni baga rabbitti isinii keeka. Yaa boo walumaanuu. Yaa sheekh ramadaana kunis akkuma seenetti dubbiin lama nama wal qabattira. Maali yaa? Ta koronaatii ta ramadaana tanaa wal sittee? Kanneen laaftumaa koronaanis namni rabbi sodaatu ka salaatu ka koronaa sodaatu. Ramadaana kunis inni nu baatii toobaati. Waa tan waan sosoonullee waan qabdu. Baatiin tunis baatii Ramadaanaati haa isiin waa Itoophiyaati waa waan rakkoon qabdu. Lama tana wal qabattee bari yaa sheekha Cin koronaadha. Mana hojii keessa. Lo bishaan keemaa fudhu gurbaan. Haaya. Alhamdulillah rabbil alamin. Hayyee. Akka itti haa. Haaya. Dubbiin lama taniin sin juutuun Dhugi waan. koronaa fi Ramadaan odoo hin ta'in tan mana kiyya keessaati laa. Maali duuba hima dhugaa Doktorri dawaan dho'isatanii. Dhukkuban dho'isanii. Ee dhugaa keessa. Dawaa namaa kataba. Dhugaa baan. Sheekaas haajaa isaa haajaa dhufteef hin dho'isatan. Dho'isatan dhugaa. Bar dho'isachuun deema nuyi. Himi. Ittiin dhodhoosu deema nu. Dubbii biran ta'an garaa baqeessaniiti ilaalanii. Dafi. Akka itti aniin kun bari yaa sheekha beektaa Haaya. jaartii lamaan qaba laa. Maashaallah. Haaya. Alhamdulillah. Jiruu tana keessa lama fuudhuun waan guddoo. Hayyee. Ee lamaan qaba. Hayyee. Lamaan tanarraa takka immoo tan duratti fuudhe dulloomte. Jaalaltiin dulloomtu hayyee isin dulloomtus hayyee. Isiin ammoo duraa dhiise ka dulloomte jaalalti kamtiin dulloomne miti. Akkasi beekta ammoo ganda keenya akkamitti hin beeknu hayyee. Akka itti isiin akka ittiin takka biraa deemee Ramadaan kana haa isa xiqquma gartee utaaltee haalaan gisee furaan geesses wal faana fursiiftu gartee waa hundaa'u Waanuma haaraa bareedee Ramadaanaas. Sanumaaf bareedu jeetiin kan burcuqqoo isaa haree bitee jaartii haree xiqqoo sana bira galchee Hayyee. waa hundaa haree bitee siin jee akka ittiin jaartii haree sana bira galuudhaaf guddoo saniin Ramadaanaan wal bira jiraachuun hin taatu hin taatu jee biraa deeme. Wal loltanii moo Ramadaana? Wal lolle hayyamsiiseetumaan sadhalaan silaa iskaan qumaa harmira irra wayii irraati yaaniimi. Akkasittiin ka akkas jejjeeni Ramadaana wal biratti hin soommannuu jeen isin quba nan qabdu laalan qoyyaa dullattiin. Dullatti immoo haadha mana kana Hayyee. Isin quba nan qabdu isii biraa deemeetiin Hayyee. Xiqqoo biratti galuudhaaf yoo shari'aan nan hayyamtii jechi gaafii tanuma faadhaaf hin dhufee ba. Yaada bareeda kaaste. Maali jennaan waan takkaa jira. Jaartiin ta'e ta dulloomtus. Jaalaltiin dulloomtu. Gaafa isii fuutu sanis akkuma amma xiqqoo tana jaalattutti isii sanis jaalachuu turte. Foon mallaa fixatteette. Asiin lafeen baateette dhalaa biree lallaallattee ta biraa fuute. San gubbaarraan isiin sunuu aammin jettee ta si fuusiste. Baatii soomanaa kana isii san dhiistee ta hiyyummaa, miskiinummaa waa hunda adda qottattanii ta biraa irra fuutee ammaan tana isii san jibbitee soomanni keetuun qeebalamuun jaa ilma kiyya. Duraanuu hoomuu guuruuf deemte ati. Kudhanuma fuudhu baatte akka bishaan kiyya fuutetti. Rabbi si haa gargaaru yaa ilma kiyya. Ah, gurbaan harkaan jira jira yaa. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.